Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota obboleewwan Islaamaa bakka jirtanitti nageenya Rabbii isin waliin haa ta'u. Seenaa gabaabduu, seenaa bareedduu kan barnoota guddaa irraa argattan. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam seenaa ajaa'ibaa kan barnoota guddaa nuuf ta'u nuuf himan. Seenaa kana kan ergamaa Rabbii irraa nuuf hime sahaabaa Suhayb nama jedhamu irraati. Rabbiin isa irraa haa jaallatu. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana jedhanii turanii jedha Suhayb. Kaana malikun fi man kaana qablakum. Ummata isin duraa keessaa mootii tokkotu ture. Wa kaana lahu saahir. Namichi mootiin kun saahira yookaan raagduu, nama falfala hojjetu, nama akkasii qaba ture. Namichi saahirtichi kun dulloomee umuriin isaa deemee jennaan mootii kanaan akkas jedheen. Yaa mootii, ani maanguddoomeen jira, umriin kootis as gahee jira, mee sihrii siif barsiisaa ijoollee wahii naaf ergi jedhaan. Mootiin kunis mucaa wahii nama aaqila ta'uu isaa agarraan erge gara saahirticha sanaatti, akka inni sihrii baratuuf jechuudha. Mucaan kun yeroo saahirticha sana biraa deemu, karaa inni irraa deemee mana saahirticha sanaa dhaqu nama wahiitu jira, namicha wahiitu jira. Namichi kun nama Rabbiin gabbaruudha. Mucaan kun argee isarra goree oduu isaa dhaggeeffatee isatti tole. Akkaataa namichi kun Rabbii isaa kadhatu jechuudha. Akkasumas haasawni namicha kanaas mucaa kanatti tolee jennaan isa bira xiqqoo ture. Namicha Rabbiin gabbaru kana bira jechuudha. Nama hundaa yeroo mana namicha saahirticha sanaa adeemu mucaan kun namicha Rabbiin gabbaru bira waan darbuuf bira taa'ee waa irraa dhaggeeffatee darba ture. Namichi saahirtichi sun ammoo yeroo mucaan kun ture maaliif turte jedhee ni garafa ture. Li'annahu darsii irraa waan boodatti hafuuf jechuudha. Darsii maalii? Darsii sihrii irraa jechuudha. Osoo akkasitti jiruu gaaf tokko tumiinsa saahirtichi sun isa tumu kana namicha Rabbiin gabbaru kanatti himate. Mucaan kun jechuudha. Mucaan yeroo darsii isaa deemu saahirticha sana bira gaafa adeemu namicha Rabbii isaa gabbaru kana bira deemuun waa irraa baratee darba ture. Booda gaafa inni itti himatee jedhu namichi Rabbiin gabbaru kun akkas jedhe. Yoo namicha saahirticha sana sodaatte warra koo biran ture isaantu na tursiise jedhiini. Yoo warra kee sodaatte ammoo saahirticha sanatu na tursiise jedhiini jedhee gorseen. Osoma akkanatti jiruu gaaf tokko osoo karaa deemaa jiru bineensi wayii karaarra dhaabatee nama karaa darbaa dhorke. Namoonni karaa irra dhaabatanii jiru. Bineensi kun bineensa guddaadha. Amma mucaan kun garaa isaa keessatti maal jedhee yaada? Har'a dubbiin ifa naaf baatee jedhe. Karaa namichi saahirtichi sun irra jirutu gaariidha moo karaa namichi Rabbiin gabbaru sanatu gaariidha? Jara lamaan keessaa karaa eenyutu gaariidha? Har'an addaan baafadha jedhee keessoo isaatti yaade. Dhagaa lafaa fudhatee maal jedha? Allaahumma jedhe. In kaana amru raahib ahabba ilayka min amri saahir faqtul haadhihi daabba hattaa yamdiya annaas. Yaa Rabbi jedhe, yoo namichi si gabbaru sun karaa gaarii irra jiraate yookaan ammoo hojiin isaa si jaallachiise, bineensa nu rakkisaa jiru kana dhagaa tokkittii darbadhu kana narraa ajjeesi jedhee dhaluma dhagaa tokko fuudhee darbateen bineensa kana ajjeese. Booda namoonnis darbanii innis namicha Rabbiin gabbaru sana bira deeme. Dubbii kana itti hime, taatee hunda ta'e jechuudha. Yaa gurbaa jedheen, dubbiin guddatte, waan ati dalagde uummati hundi argee, dubbiin kan kootis keetis dhagahamuun isaadha hafa hin qabu, dhagahamnaan ammoo nu qabu, yoo si qabanii haga fedhan illee si azzaban isatu na tursiise jettee natti hin qajeelchinii jedhee gorseen. Mucaanis irraa qeebalee. Mucaan kun egaan barumsa namicha Rabbiin gabbaru kanarraa barate keessaa namoota fayyaa dhabe iznii Rabbiin fayyisuu, jaamaa fayyisuu, dawaa namaaf gochuu, du'aa itti kadhatee jechuudha. Eenyummaan Rabbii isaa kadhatee dawaa namaaf godha jechuudha. Ruqayyaa karaa shirkii hin qabne jechuudha. Du'aa Rabbii isaa kadhachuudhaan dawaa namaaf godha ture. Osoo haala kanaan jiru dubbiin isaas beekamee namichi tokko jaamaan kan ija hin qabne mootii isa waliin kan taa'u, itti aanaa mootii jechuudha. Gargaaraa mootichaati namichi kun. Ija dhabee jennaan nama akkana akkanaatu jira si fayyisaa jedhanii mucaa kana bira deemi jedhanii mucaa kanatti ergan. Namichi kunis mucaa kana bira dhufe, waan hedduu harkatti qabatee akka hadiyyaatti jechuudha, akka kennaatti bira deeme. Yaa mucaa jedheen, waan kana hundan siif kennaa yoo ati ija kiyya fayyistee jedheen. Mucichi maal jedhaan? Aboo, ana miti kan fayyisu, kan waa fayyisu Rabbii ol ta'edha malee ana miti jedheen. Yoo ati garuu Rabbii sanatti amante Rabbiin siif kadhadhee Rabbiin si fayyisaa jedheen. Booda namichi ni amane. Inni amannaan mucaanis Rabbiin kadhatee Rabbiin olaan isa fayyise namicha kana. Namichi mootii bira dhufee akkuma duraan bira taa'u mootii bira taa'e. Mootichis ilaalee ija kee maaltu siif deebisee jedheen. Rabbitu naaf deebisee jedheen. Mootichi aare amma. Silaati Rabbiin ana malee kan biraa qabdaa jedheen. Ummati durii egaan irra hedduu isaanii mootii isaanii gabbaru, akka Rabbiitti mootiidhaan Rabbi jedhu turan. Namichis eeyyeen jedheen. Bar Rabbiin kiyyaa fi keetillee Allaahi jedheen. Booda mootichi namicha kana qabee azabee azaaba jabaa jechuudha. Eenyumatu si barsiise Rabbiin ana malee kan jira jettu jedhee azabuu eegale. Booda namichi tahammaluu gaafa dadhabu, gaafa obsuu dadhabu itti hime mucaa akkas akkasiitu jira. Isatu na barsiise, isatu Rabbii isaa kadhatee ija kiyyallee naaf deebisee jedheen. Mucaa kanas qabanii gara mootii kanaatti fidanii mucaa kanaan mootichi gaafa argu maal jedha? Yaa gurbaa jedheen. Sihrii dalaguun kee hammaatee inumaayyuu nama ija hin qabne fayyifta sadarkaa asiin si gahee jira kan nuti sihrii baradhu siin jennee jedheen. Booda mucichiin jedheen bar ana miti kan fayyisu kan waa hunda fayyisu Rabbii ol taheedha jedheen. Mootichis maal jedha? Rabbii ana malee ni qabdaa jedheen. Tumuu eegala nama mucaa kana. Azzabanii mee eenyumatu si barsiise dubbii kanaa jedhaniin. Booda mucaanis waan godhu wallaalee adabni jaraa kun itti jabaatee jennaan namicha Rabbiin gabbaru nama akkana akkanaatu jira isatu na barsiisee jedhee itti hime. Booda namicha kanas qabanii fidanii mootii kana biratti namicha Rabbiin gabbaru kana jechuudha. Amantii amma irra jirtu kana gadi dhiisii jedhanii ni dide namichichis diinii isaa irratti ciche. Gaafa inni didu magaazii fidanii mataa isaa kanarra kaa'anii mataa isaa kanarraa kaasanii addaan baqaqsan jechuudha. Bakka lamatti addaan baasan. Yaa Allah. Akkanatti isa ajjeesanii namicha lammaffaa kan itti aanaa mootii kan iji isaa fayye jechuudha. Isas fidanii amantii kana gadi dhiisii jedhaniin. Innis ni dide. Akkasumatti isas mataa isaa walakkaatti addaan baqaqsan. Amma mucaa kanatti dhufanii amantii kana dhiisii jedhaniin ni dide amma. Gaafa inni didee jedhu waraana isaatiin maal jedha mootiin kuni mucaa kana fuudhaa deemaatii bakka akkas akkasiitti geessaatii gaara sanarra geessaatii jedhee maqaa gaaraatti himee yoo inni amantii kana gadi dhiise dhiisaa yoo inni dide ammoo achirraa darbadhaa jedheen. Fuudhanii deemanii akkuma inni jedhe gaafatanii ni dide. Diinii koo gadi hin dhiisu jedhe mucaan kun. Mucaan gaara gubbaa yeroo ol bahee jedhu yaqiinaan Rabbii isaatti amanee jira du'aa'ii kadhate. Allaahumma kfinihim bimaa shi'it yaa Rabbi jedhe waan jirri kun natti dalaguuf deemaa jiran ni beekta karaa feetiin jara kana harkaa na baasi jedhee Rabbii isaa kadhate. Rabbiin olaane qudraa ofiitiin gaara kana sochoosee jarri sun achirraa harca'anii mucaan homaa hin taane deemee bahee mootii kanatti dhufe. Mootiin argee rifate amma gurbaa maaluma gooti ati si haa ajjeesaniif itti si kenne maal gootee dhuftee jedheen. Jennaan mucaanis maal jedha Rabbitu balaa isaanii jalaa najaa na baase. Isa silaa na ajjeesuuf turan ofii isaaniitii dhumanii jedheen. Ammas mootichi maal godha? Jara waraana isaatiin fuudhaa deemaatii jedheen bahar walakkaa geessaatii yoo inni amantii kana gadhiise dhiisaa yoo inni dide ammoo bahara walakkaa buusaa jedheen. Mucaa kana doonii yaabsisanii bahara walakkaan gahanii mucaan akkuma maleeffate du'aa itti kadhate. Yeroo inni kadhate dooniin sila nagaa deemaa jirtu gadi garagaltee jarri isa ajjeesuuf deeman dhumanii mucaan bahara gubbaa deemee bahe. Mootichi itti dhufe. Mootichi amma rifatee maali maaluma goote atii jedheen baharatti si haa darbataniif erge maal gootee jedheen. Aboo Rabbii ol ta'etu waan fedhe jara godhee ana najaa na baasee jedheen. Beeki jedheen gaama mootii kanaan. Akkanatti tasumaa na ajjeesuu hin dandeessu waanan siin jedhe haga raawwattutti jedheen. Mee maal godheen akkamumattin si ajjeesuu danda'a jedheen mootichis. Ummata bakka tokkotti walitti qabiitii anaan mukarratti na fannisi, xiyya borsaa kiyya keessaa fudhadhuutii akka ummatni dhagahutti sagalee ol kaasiitii Bismillaahi Rabbil Ghulaam maqaa Rabbii mucaa kanaatiin jedhii natti darbadhu yoo akkas tahe malee na ajjeesuu hin dandeessu jedhaan. Mootichis ummata walitti qabee mucaas fannisee xiyya fudhatee Bismillaahi Rabbil Ghulaam jedhee itti gadhiise. Xiyyichis mucaa kana waraanee ni du'e mucaan kun. Ummanni dhaabatee ilaalaa ture hundi isaaniitu waan mootichi jedhe xiyya darbate sana dhaga'anii Aamannaa birabbil ghulaam, aamannaa birabbil ghulaam, Rabbii mucaa kanaatti amanne, Allaahitti amanne jedhanii shaahadaa qabatan. Booda egaan ummanni sharrii hojjetu hin dhabamu mootii kanatti dhufanii yaa mootii jedhaniin. Ummata walitti qabde ummati taatee hundumaa ilaalee amane akkam taata gaa ammaa jedhaniin. Wanti si baasu ummata kana hunda isaanii boolla qotiitii ibidda itti qabsiisii achi keessatti guuri. Wanti si baasu kana malee hin jiru jedhaniin. Laali nama sharrii hojjetu. Yeroo mara namni hamaan sharriin namaa mootii bira jiraannaan biyyas ni balleessu, ummatas ni fixu. Maaliif? Waan hamaa, waan sharrummaati hasaasu mootii sana bira taa'anii jechuudha. Mootiin ammoo haasawuu isaanii sana fudhatee ummata kana lafarraa duguugaa ofiis badanii mootiis ummatas balleessu jirree akkanaa jechuudha. Mootiin tokko immoo gaarii taanaan ummata isaatiif nama gaariitu booda isaatiin jira jechuudha. Ammaa gaarii isa jedhan sana. Faallaan kanaas immoo akkasumadha. Kanaaf warroonni mootii bira teessanii waan akkanaa dalagdan beekkadhaa. Rabbiin akkuma isin ijoollee kichuuf. Uummata kanatti dabartanii azabdan, lafarraa duguugdan, guyyaa tokko lafarraa isin bal'eessa Rabbi. Booda maal godha mootiin kun? Karaa walakkaatti hallayyaa yookaan boolla qotanii, ibidda qabsiisanii, nama walitti qabanii, taraama namni dhufuun yoo namni sun Rabbitti amanuu irraa boodatti deebi'uu dide achi keessa buusan. Namni hundi diinii kana gadhiisuu didee miindaa akhiraa filatanii azaaba duniyaa kanaan qoraman. Akkasumaan osoo itti guuranii itti guuranii boodarra dubartiin tokko mucaa daa'ima baattee deemtu dhufte. Qabanii itti darbuuf kaanaan sodaattee dhaabatte dubartiin kun. Yeroo kana mucaan ishii kun daa'imadha, haasa'uu hin dandeenye. Maal jedhaanii? Ummaa jedheen, isbirii fa innaki ala alhaqq jedheen, yaa haadha koo sobbariitii obsi jedheen, haqarra jirtaa jedheen. Akkanatti sababa mucaa sihrii barachuuf adeemu Rabbiin diinii haqaa isa waffaqee, namoonnis amananii onnee isaanii keessatti iimaana gad dhaabee Rabbiin shahiidummaa argatan jechuudha. Haqni Rabbii hagam mootiin zaalima tahus haqni Rabbii ifa ni baha. Haqni yoo akkam ta'ellee, hagam dhokatullee ifa bahuunsaa shakkii hin qabu. Zaalimoonnis immoo argachuuf ta'u mindaa isaanii jechuudha. Hadiisa kana kan nuuf gabaase sahaabaa Suheyb jedhamu irraati. Hadiisni sahiihadha. Muslimii fi Ahmad, Tirmiz rahimahumullah jara kanatu nuuf gabaase jechuudha. Irraa barattu jedhee abdiin qaba inshaa Allah. Ergamaa keenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dukkana kufrii nurraa saaqanii seenaa bareedduu kanas nuun gahan irratti nagaaf rahmata buusa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa rasulina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.